السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشما أكم جرتو هردفتو تشانالي يوتوبي عبدالعب غافي نموت باية كنتي إيميلي كنيا حالة كمين بلبلة تقرر غرب بلبلة براتي دبر سودان دينيا إيميلي نيغا أكبه كمو الدنيا نكون كاريسين يروكنا إتي والكون نمتو إيميلي داني إيميلي كنيا راتي أوفي غنو قدانو برباتي سا يرو تكو تكو يرو بلبلة كنيا جي جي رو يوكان كمبيتر برار راتي دبر سنو إيميلي سون باسور دي في إيميلي أسوما بيكنو نو ديدا على كمين بلبلة تقرر غرب بلبلة birati emaili kenya password isa sirriti gara bilbila harawati yoka bilbila birati sirriti debar sudan denya kajadu gafi namoni bayen kesa nagafata jiran anis debi isa video dan isini kabad edu fenjira haga luma barnota kanati turti gari isini njecha namoni channel youtube kanaf haratatan subscribe like share gochu hindagatina haga luma barnota kanati turti gari Gara barnota kenyati yero senu emaili bira bilbila kanarati dabar sudafiga settingi kesa senna kara jalkaba kara lamasadi dabar sudan denya settingi kesa kana kesa erga sensani sentani boda cloud and account accounti one of bira kabu barbadanna cloud and account sijada kanko isa rantuka yeron erratuke samsung cloud account nanjere fida accounti kanarantuka Ergan accounti ratu ke boda umar ratu fe ad accounti wan jeru jira ad accounti malato ida utin jeru kana ratu kada. Emaili hara itigal chuf wan demnu. Filan nona fida google inke sabar badda da google kajeru kunjira google ikana tugna. Yero google itugnu bilbili kenya yo password di gabate password di bilbili chan nuka fata. Yoka fingerprint yoka banne san nuka fata san itigune birad tarra. Yero tarru fula kana hala kana nufida email or phone nunjere bakka kana ti nufida email ikenya ittigalfanna abdulabdigdemisagal@gmail.com jeren itti barre fadda jettura email ikiya sirrit wannisin asirratti dogo gorun kamne email yero barre sinu email ikenya@gmail.com isan sirriti qabachu qaba quben nuti barre sinu walirra sisika tawun qabu quben martinu titikka tahu kaba akkasitti walittan sine tuqa komi jiddu fi gmail fi komi giddu jirulle oson degatin sirriti kannuti itti barresu qamnu qube ta kolle dogogorra nungal chukana yetu email chikenya miti sanan bode next in jala kanani jira next tuqan next yerotu ne esanu gesa gara fula passwordi itti na qunu gesa passwordi kenya sirriti oso hindogogorin passwordi kenya qube tikkayote qube tikkan gutu isa sirriti itti barre fanna oso wata ka hindogogorin jechuda passwordi nif emailin dirqama wal fakkachu qaba passwordi kesan yonin dogogora jettani shakitan sanduq ni jala isa jiru kun ni jira sanduqa sanatti Raiti godattani akka passwordin sun isinitti mullatuda sirriti barresemo akka makkam isa jiru ilallattani nextin kajeru kun jala isa jira Nexti godattu jechuun erga passwordi keessan sirrii ta'uu bartani asirratti bilbila biraarraa yesii tuqxu malee sin galchinu jedha jira try another way kajala isaa jedhu jira try another way haa filadhu yeroon filadhu passwordi filannoo na gaafata asirratti passwordiin hin beeka emailiin hin beeka garuu na galchuu dide kanaafuu maal inni kan inni narraa barbaade bilbila irratti koodiinaa ergamu abbaa emailii kanaa ta'uu kiyya mirkaneeffachuudhaaf bilbila irratti koodiinaa erguu yookaan immoo inter one of your 8 digit backup backupii digitii 8 barsiiseen ture yoo sana lafaa qabaatte akkaataa backupii sana lafatti kaawwatan barsiiseen jira yoo sana lafaa qabaatte sanatti galchiinaan jedha yookaan immoo bilbila dhumni isaa 71 yoo qabaatte bilbila sana irratti koodii si ergina filadhuudha kanaafuu tokkoon filadha jechuudha kana keessa anamma 8 baakaappii filachuun hin danda'a koodii san lafa kaawwadheen jira kan mallattoo furaa of biraa qabu kana inter one of your 8 digit baakaap kood ka jedhu kana filachuun hin danda'a yookaan lakkoofsa bilbilaa kiyya irratti akka inni koodii naa ergu gochuun hin danda'a lachuu keessaayyuu tokko kan natti dhiyaatuun filadha jechuudha bilbila haa filadhu waan 8 baakaappiis lafaan hin qaba lafa kaayyadha jedhee duraan barsiiseen jira kanaafuu bilbila kiyya irratti akka inni koodii naa ergu haa godhuun yeroon irra tuqee koodii bilbila kee irratti siif erginee jirra naan jedha koodii dijitii jaha bilbila kee irratti si erginee jirra koodii dijitii jaha san fidi itti galfadhu naan jedha koodiin dijitii jaha achumaan bilbila keenya irratti nuuf dhufa koodii dijitii jaha san irratti galfanna paaswordii ni beeyna imeelii ni beeyna garuu ni dide koodii barbaade koodii san itti galfadha jechuudha namoonni lakkoofsa bilbilaa itti galchitanii hin qabne nyaatamtan jechuudha neekistiin ni jira neekistii godha sanaan booda dirqama waan kana tu steep verifikeeshinii qajeelfachuu qabdu xiqqoo gadii dhufa iskiippi kajettu jirti iskiippiin tuqa i agree seera kana ni simadha i agree kajedhu tuqeen
itti seenaa jechuudha. Amma emailiin kiyya bilbila kiyya irratti darbee jira. Already dabarsaa jira jechuudha, seensisaa jira, sarchii godhaa jira. Yeroo sarchii kana xumure Google Service naan jedha. Google Serviceiin booda emailiin kiyya bilbila kiyya irratti darbee jira. Karaan biraa salphaan ammallee karaa biraatiin YouTube dhuma appii bilbila keessanii irra jiru seenuudhaan bakka profaayilii keessan irra tuqxanii appiin yoo imeelii irra jiraates dhibes YouTube isiniif bana. Appiin YouTube jechuudha. Yeroo inni isinii banee kahe bakka profaayilii keessanii kanarra tuqxu. Yoo profaayiliin keessan dhibe mallattoodhuma xiqqoo mataa namaa fakkaattutu achi jirti, mallattoo sanirra tuqxu. Sanaan booda add account waan jedhutu as jala jira. Add account sana irra tuqxu jechuudha. Mallattoo ida'uu of biraa qaba, mallattoo mataa namaa of biraa qaba. Add account kanarra yeroo tuqxan bilbilli keessan ammas paaswordii yoo qabaate paaswordii isin gaafata. Paaswordii bilbila keessanii itti guuttu jechuudha. Sanaan booda gara iimeelii itti guutuutti isin dabarsa. Bakkuma sila irra turre jechuudha. Kun asitti email or phone number jedha. Iimeelii keessan itti barreessitu. Sanaan booda neekistii gochuudhaan paaswordii itti barreessitanii isteeppiidhuma amma ilaallee wal fakkaata. Haala kanaan itti seentu salphaatti. Yeroo isin itti galchitanii kaatan gara YouTubeetti isin deebisa jechuudha. Namoonni backup koodiif lakkoofsa bilbilaa yookaan iimeelii addaa irratti galfattanii hin jiraanne barumsi isaa duraan barsiisee hin jira, daftanii irratti galfachuu qabdu. Sanaan ala erga YouTube guddifattanii erga chaanaalii keessan bareechee guddatee sabiskiraayibiin heddummaatee gara kaffaltiitti faa dabarfattanii yoo akka carraa bilbilli bade, yoo paaswordii dagattan dhimma adda addaati iimeelii keessan dhabuun keessan ni mala. Kanaafuu iimeelii keessan jabeeffattanii sirriitti qabuu qabdu jechuudha. Waan isin ajaa'ibu barnoonni baakaappiidhaa fi waan iimeelii jabeeffachuudhaan walqabatee jiru barnoota baay'eetu chaanaalii kiyya jala jira. Namoonni yeroo baay'ee dhufanii koomentii naaf kaahu, jabaadhu naan jedhu, barnoota bareedduudhaa waan adda addaa naan jedhu. Garuu keessaan dhufanii iimeeliin jaraa rakkina irra gaheen arga. Gariin chaanaalii jaraa cufama. Ganii paaswordii dagatanii osoo barnoonni paaswordii yoo daganne akkamitti sirreessina ka jedhu chaanaalii kiyya jala jira. Koomentii jaraa yoo dhaqee ilaalu koomentii naa kaahanii jiru. Waan namaa galuu hin dandeenye, maaliif jalqaba hin jabeeffatan isa jedhuttis nama geessa. Kanaafuu YouTube irratti tahabdu taanaan, YouTube hojjetaa jirtu taanaan iimeelii keessan jabeeffadhaa, jabeeffadhaa. Barnoonni baay'eetu jira. Akkaataan lakkoofsa bilbilaa irratti guutan baakaappi koodii iimeeliidhaan waan adda addaatiin hidhamaa ta'uu qaba chaanaalii keessan. Haala kanaan kan isin eeggachuu qabdan bilbilli baduu isaan mala. Bilbila jijjiiruu dhufa, koompiitara fayyadamuu dhufa, namni nama jalaa hatu jira. Kanaafuu iimeelii keessan jabeeffachuu qabdu. Barnoonni keenyas kana fakkaata ture. Haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.